Hello everyone, welcome to Keltube channel and welcome to our channel. This is logic and critical thinking course for freshman students, and we will look at chapter 2 part 2 and the types of argument deductive argument in this video by afaan. Don't forget to subscribe our channel, and we will look at some instances and how we can differentiate them, and follow me with due attention and care. I am Tajir Yosef, and we look at some very interesting points. Every argument involves an inferential claim. Argumentin hundinu hariro himagale isa jalqaba keessa nu kanamee fi hima goola baasaa jidduu jiru irratti kan hundaa'udha qaba yookaan taana ammoo kana jechuun karaa biraatiin hima tokko qofaan gaa argumentiin dhaabbachuu danda'u hin jiru jechuudha. Kanaafu pirimaayizii fi konkuluushiniin dirqama harkamuu qaban jechuudha. As you have seen in the last videos. Depend on the inferential relationship between premise and conclusion, we can categorize argument in deductive argument and inductive arguments. Hariiroo hima jalqabaa gaaleewwan isa jalqabaatii fi conclusion yookaan taan hima goola baasaa jidduu jirurra walitti dhufeenya walitti hidhata isaan lameen qaban kanarraa qaabne argumentii deductive argumentii fi inductive argumentii adda qoonnee ilaalla. For this video, we are mainly focused on deductive arguments. Don't forget to subscribe Keltube and follow for our channel. Share it with your friends. Isin in jenna deductive arguments. Deductive argument is an argument for it is impossible for the conclusion to be false given that the premise are true. Deductive argument jechuun argumentii himni gaaleewwan jalqabaa isaa keessa kenname yoo dhugaa ta'e conclusioniin yookaan himni goola baasaa soba ta'uudhaaf hin danda'amne jechuudha. It is impossible for the conclusion to be false. Himni goola baasaa soba ta'uu hin danda'u jechuudha. Gaafa gaaleen jalqabaa yookaan ragaan isaa jalqabaa dhugaa ta'e jechuudha. Inni kan yookaan nama dhugaa ta'e impossible jechuudha. Conclusioniin isaa soba ta'a jennee yaadu. Conclusion follows the premise with necessities, not probabilities. Kanaafuu himni goola baasaa premise isaatii wajjin hidhata cimaa qaba jechuudha. Hidhata taatee carraa ta'umsaa osoo hin ta'in hidhata cimaa absolute necessity jechuudha. San qaba. Kanaafuu reasoning akkaataan isaatti xaallu immoo necessary reasoning of keessaa qaba jechuudha. Fakkeenyaan yoo ilaallu ta'e argumentii fi wantoonni garaagaraa loojikii keessatti fakkeenyaan baay'ee nama salphata. It will be more clarified by using different example. All philosophers are critical thinker. Philosophers hundinu critical thinkeroota yookaan warra xinxaalanii yaaduu danda'anidha jee. Socrates is philosopher jee. Therefore, Socrates is a critical thinker. Philosophers hundinu warroota qacellotti gadi fageenyaan xinxaalanii yaaduu danda'anidha jee. Socrates ammoo filosoofaroota jee. Filosoofarri warra waaf gadi fageenyaan xinxaalanii yaaduu danda'anii Socrates filosoofara. Tanaafu Socrates filosoofara yoo ta'e Socrates critical thinkeraa jechuudha. Tanaafu filosoofarri hundinuu warra xinxaalanii gadi fageessanii yaadan eegatee boodarra Socrates filosoofaroota san keessaa tokko yoo ta'e tanaafu carraan Socrates critical thinkerii ittiin ta'in yookaan carraan Socrates nama gadi fageessee yaaduu hin dandeenye ta'uudhaaf qabu hin jiru jechuudha karaa biraatiin. Don't forget to subscribe our channel. The second example, all African footballers are black. Qabattoonni kubbaa miilaa Afrikaa hundi gurraacha. Messi is an African footballer. Messiin taphataa kubbaa miilaa ardii Afrikaa keessaa tokko. It follows that Messi is black. Kanaafu taphattoonni kubbaa miilaa Afrikaa hundi gurraacha yoo ta'e Messiin ammoo taphattoota Afrikaa kubbaa miilaa keessaa tokko yoo ta'e therefore Messi is black. Kanaafu Messiin gurraacha yookaan ta'a Messiin nama adii ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaafu wanni nuti ilaallu hidhata ragaan jalqaba nuti fayyadamnee fi ragaaleen jalqaba irras lamafaa irratti akkasitti
tartiibaan fayyadamnee fi himni goolabaa isaanii hidhannoo isaa wajjin qaban kana laallaa jechuudha. Kanaafuu there is strong probability or absolute necessity or Messi will never be white football player as far as our premise is concerned. Kanaafuu Messiin carraa nama adii ta'uudhaa hin qabu ja'a. The second one is an inductive argument. We will look at an independent videos that was prepared for this, but I have highlightedly touched some important points that should not be passed over. Inductive argument. It is improbable for the conclusion to be false, given that premises are true. Kareefu impossible jennaan bakka kanatti kun ammoo improbability. Carraa soba ta'uudhaa hin qabu jechuudha. Carraa soba ta'uudhaa hin qabu jechuun ammoo karaa biraatiin absolute necessity miti jechuudha. Carraa ta'umsaatiif fayyadamaa garuu parsantii 75% ol carraa dhugaa ta'uu qabaa jechuudha inni kun. Kanaafu it involves probabilistic reasoning. Xinxaala carraa ta'umsaa irra hundooneeti reasoningii kana baafna jechuudha. Isa kana gisee xinxaallu jechuudha. Fakkeenya most African leader laal reefu fakkeenya gamasii irratti all jennee faa fudhanneemi asitti immoo most jennee fudhanne jechuudha. Kanaafu irra baay'een jechuudha. Most African leader are black. Hoggantoonni biyyoota Afrikaa irra baay'een gurraacha. Mandela was an African leader. Mandela ammoo hoggantoota Afrikaa keessaa tokko. Therefore probably Mandela was black. Kanaafu Mandelaan nama gurraacha ta'uu danda'a. Kanaafu there is somehow weak inferential link between the first and the second premise with their conclusion. Kanaafu akka isa deductive argumentii sanitti inferential linkiin ragaa keenya jalqabaatii fi conclusion yookaan hima goolabaa keenya irratti fayyadamne kan baay'ee akkasi gutuma guutu walitti hidhataa ta'uu dhabasaa nu mul'isa jechuudha. Don't forget to subscribe and share KelTube for your friends. Hin irraanfatinaa hin subscribe godhuudha. Kanaafu hoggantoonni Afrikaa baay'een gurraacha yoo ta'an Mandeellaan hoggantoota Afrikaa san keessaa tokko yoo ta'e irra baay'een isaanii jechuudha. Kanaafuu Mandeellaan ammoo warroota irra baay'een gurraachaa san keessaa tokko ta'uu danda'a jechuudha. Almost all women are mammals. Irra baay'een dubartoota hoosiftoota jedhe. Hannaan is woman jedhe. Hannaan dubartoota. Kanaafuu hannaaniin hoosiftoota. Irra baay'een dubartoota hoosiftoota yoo ta'an hannaan dubartoota yoo taate hannaan ammoo maammaalii ta'uu dandeessi jechuudha. Isa kanaa jechuun fakkeenyi isaa salphatti gaafa viidiyoo tana ilaaltanii kitaaba keessan guddaa andaawtii wajjin wal bira qabdanii ilaaltan it will easily understandable. Salphatti hubachuu dandeessanii jechuudha. How we can differentiate deductive argument from inductive argument is amma gaa eega akkas taate booda irra deductive argument akkami inductive argument irraa adda baafna. So it may create some confusion whenever we are rushing over simply seeing the statement given. Akkanuma gubbaarra yoo qolaallu ta'e wal nu duraa qabdee yookaan nu dhibuu dandeessi jechuu. Kanaafuu it need critical evaluation of the given argument as well as the inferential claim, inferential relationship between the given premise and the conclusion. Kanaafuu qacalloo laaluu qabna jechuu hidhata gaaleewwan keenya inni jalqabaa akka ragaatti itti fayyadamnee fi himni goolabaa isaa nuu kenname kana qacalloo laaluu barbaachisaa jechuudha adda baafachuudha. So in order to identify deductive argument from inductive argument, there are some developed criteria to differentiate both of them from one another. Tokko tokko irraa adda baasuudhaaf inductive irraa adda baasuudhaaf maloota tokko tokko kan developed ta'anii jira jechuudha. The first one and the most important one is the occurrence of special indicator word. Jechoota murteessoo kun ammoo deductive fayyadamu kun ammoo
inductive fayyadamne jenne ittiin adda baasu dandeenyu jechoota murteeyso tokko tokko jira jechuudha. That will never be forgotten whenever you are given certain statement to differentiate deductive argument from inductive argument. Yeroo adda baasu qabdan jalqabarratti himoota kana baay'ee miira gadi fageenya qabu laalu qabdan jechuudha. With due care of attention, you could easily identify the one from the other, both deductive and inductive argument. At the basu then there is in jechuudha. Jechuudha ka certainly, all, necessarily, absolutely, definitely. Jechuudha nukun. Hima, gale isini khanna me khayzat, gale ukan, conclusion istaw, primaisi nukhanna me rati istaw, baye khan ittifaye damnu, irrabaye jechu. Deductive argument ilaw khayzati, certainly, gutuma gututti, baye barbaachisa khate, ukan, absolutely, definitely, totally, warri kanakun. Deductive argument khayzati, ittifaye damna, probable, improbable, some, majority, almost, plausible, implausible, likely, unlikely. Jechoon nukun ammo, hima gale khenya kharagaf ittifaye damnu, yuokhin taan, hima khenya ka tumura ukan gula warat yukan ukhanna mute, especially galewan kana isat argatani hima gola ba khenyar argatani jechu certainly all necessarily or rajo kana irabayeza in majority of the case you could find it in the given conclusion of certain arguments conclusion irat argatani jechu galewan kana rabaye tanafu akanat special wordi yohan jecho ta murteison kun kaysi jirachun sani kun inductive kun deductive jenne akadabaf nuvi nugargaru denda. The second criteria to differentiate deductive argument from inductive argument is the strengths jabeny waliti data jabeny yechu the actual strength of inferential link between premise and the conclusion waliti data ohan hariro duga tan gale himara ga khenya fitfay de nurra nu khannam devi hima gola ba sayi du jirtu actual strengths of inferential link hariro uga yohan hangam ta ko waliti da taisa baye cimata ofi cimata da basa laleti khun deductive da khun mo inductive da yenya da basu sini dendenyechu. For example, all Ethiopia loves their countries. Ethiopia no ni undinu lamin Ethiopia undinu biyezani ni jalata nije. Double A is premise one in. Double A is an Ethiopian, on premise two day two. Double A, namara lami Ethiopia ati, therefore, double A, love his countries. Tanafu, Ethiopian onni hundi jela. Ethiopian onni baayyen injenne. Irra baayyen is injenne. All je, gututti, hundi saani je. Tanafu, Ethiopianonni hundinu biyya isaanii yoo jaalatan akkasumatti ammaas dabalaan nama lammii Ethiopia tokko yoo ta'e carraan dabalaan biyya isaa jaalachuudhaaf hin qabne jaalachuudhaaf hin qabne hin jiru jechuudha karaa biraatiin. Therefore, double A must love his countries maalanno as far as our given premise are concerned. Tanaafu dabalaan biyya isaan ni jaalata jechuudha. Majority irra baay'een. Majority of Ethiopia are poor. Alamuddin is an Ethiopian. Therefore, Alamuddin is poor. Irra baayyen lammi Ethiopia da hiyyees yokan harka qalleysa. Yokan miskiina jennaan jechu. Naanna kanatti. Namoonni baayyen Ethiopia da namoota harka qalleysa. Alamuddin is an Ethiopian. Alamuddin lammi Ethiopia ti. Therefore, Alamuddin is poor. Amma namoonni baayyen harki rachaalan. Harka qalleysa yoo ta'ani Alamuddin nama Itoophiyaa yoo ta'e tanaafuu Alamuddinis harka qalleysa akkas jaa. Garuu immoo Alamuddin namoota majoritii jeemire majoritii keessaa warra hafansan ta'e tujaara ta'uu carraan ni ta'uu danda'u ni qabaa jechuudha. As the reasoning of inductive argument are based on probabilistic reasonings. Sadaffaan kiraayiteeriyaan nuti itti deductive argument from inductive argument ittiin adda baasu dandeenyu kun ammoo the character or amala yookaan form of argumentation the arguer use
amala yookaan haala namichi argumentii isaa kana itti fayyadamu san laallee adda baasuu dandeenya jechuudha. Sometimes kan didaaktiv argumentis warroota didaaktiv argumentii irra baay'ee keessa argannu argumentii based on mathematicsii, argumentii based on definition, argumentii based on syllogism. Warra syllogismii, definitionii fi mathematicsii warri ta'e kuni irra baay'een isaanii I can say almost totally it is itaaf a nature of didaaktiv argumentii. Amala didaaktiv argumentii qaban jechuudha. Argumentoonni waan akka herreegaa, hima yookaan hiikaa jechootaatii fi waan garaagaraa akka syllogismii fa'aa irratti kan hundaa'an kun didaaktiv argumentiidha jennee fudhachuu ni dandeenya. Same typical didaaktiv argumentis argument of prediction, argument from analogy, argument from authority, inductive generalization, argument based on sign, argument based on causation. Jarri kun ammoo in majority of the case they are inductive argumentis. Argumentii tilmaama irratti hundaa'u, argumentii analogii wal fakkeenya jechaa jechuudha. Argumentii authority yookaan namoonni garaagaraa yookaan maddoota garaagaraatiin argumentiin ragaansaa fudhatamee dhalaa'u, inductive generalization based on sign mallattoo garaagaraa, causation, cause and effect relationship jechuudha. Walitti dhufeenya ka'umsaa fi bu'aa irra hundaa'an amma instance of inductive argument jennee adda baasuu ni dandeenya. Don't forget to subscribe health tube and we will look at for this video instance of deductive arguments. Isaan kun akkuma reefu jennee bakka sadii kun argument based on mathematics, argument based on definition and syllogism. Syllogism ni fiifu bakka sadii qoodamtii ni laalla jechuudha isaan sadeenuu. Argument based on mathematics, the first instance that we have find deductive argument is argument based on mathematics. Conclusion, seen to conclusion ida bakabuti, conclusion depend on arithmetic or geometric computation. Herrega khaysetti yechuda. Herrega khaysetti irra baayyeen arithmetic fi geometry da waan safarame arkamu waan qabatama dhugaa ta'ee fi conclusion isa achirratti dhaabbatti. Tanaafuu conclusion argumentiin isaa yookaan arithmetic yookaan geometry dhaan nuu kennamu ta'e conclusion isaa yeroo baay'ee waan premise-dhaan nuu kennameen waliin dhabu jechuudha. Waliin faalleessu or it doesn't contradict with a given piece of premises. Garuu immoo inni kun exception qaba. Exception yookaan taana immoo bakka itti gartee deductive argumentiin kun false ta'uu danda'u jechuudha conclusion isaa. Inni kun exception yookaan kan hojii irra oolle kun argument of statistics yookaan argument of statistics inductive argumentiidha. Fakkeenyaaf saampilii yookaan ta'an moodelii barattoota kilaasii tokko keessaa fuune namoota muraasa irra qorannoo gaggeessine namoota muraasa san irratti fakkeenyaaf araada garaagaraatiin barataa 50 keessaa barataan 25 yoo ni fiqa araadaan qabamu ta'e barattoonni kilaasiidha yookaan daree isaanii guutuun barattoota araadaan qabaman jennee yeroo fudhannu this doesn't fail under the category of deductive argument. Rather, it is belong to inductive argument jechuudha. Saniifuu taateen barattoonni lakkoofsota hanga jedhame sanirraa hafan araada irraa bilisa ta'uudhaa waan jiruuf guutumaa guututti inni kun it is fail out of the ambit of deductive argument. Don't forget to subscribe KelTube. Inni raanfatinaa jechuu barbaadeeti subscribe godhu. Fakkeenyaaf amma argument based on mathematics kana yoo ilaallu taate jechuu you can measure square piece of land and after determining it is 10 meter on each side concluding that it is area is 100 kilometer. Tanaafuu fakkeenyaaf amma jee lafa takka eega safarri boodarra dheerinisaa meetira 10 yoo jenne boo kallattii roga hundaa meetira 10 yoo jenne bal'inni isaa emiskeerii eegatee boodarra jechuudha. Bal'inni isaa emiskeeriidha. Eeriyaa isii kaaltu emiskeerii jechuudha. Tanaafuu 10 hogguunii fi iskeer goonu meeqa ta'a?
square meter dhibba tokko ta'a jechuudha 100 square meter. Tanaafu probability yookaan carraan inni yoonii fi dheerinni nuu kenname meetira 10 ta'e bal'inni isaa square meter dhibba tokko ta'uudhaaf qabu hin qabne hin jiru jechuudha dhibbuma ta'a malee. The sum of two odd numbers is always even. Walitti idaamti lakkoofsa hanquu lama yeroo hunda lakkoofsa guutuu nuu kenna jee. Tanaafu the sum of 9 and 3 is an even number. Tanaafu idaamni yookaan ta'an idaamni lakkoofsa 3 fi 9 even number yookaan lakkoofsa guutuu 12 ta'a jechuudha. Since the triangle is congruent with triangle B, triangle N, triangle B dawji walig galo yo khataw te. And the triangle A is isosceles, triangle N ammo isosceles yo te, it follows that triangle B is isosceles. Roxadien an, roxadie ba dawji walig galo yo khataw je. Fi, roxadien an isosceles yo khataw te, roxadien banis isosceles idaje. Tanafu ega walig galo tambodara yo walig galo ega tamboda roxadien an isosceles yote dirqama roxadien banis isosceles idaje since it is congruent. This is instance of deductive argument based on mathematics, and don't forget to subscribe KelTube and share for your close friends. Isa kana fakkaate jechu argument based on statistics, mathematics, sorry. The second one is argument based on definition. Argumenti hikarra hunda jechu. Conclusion depend on definition of some word or phrase used in the premise. Goolamni isa kan irra hundaa'u hiika jechoota tokko tokko kan nu garte gaalee keenya isa jalqaba akka ragaatti itti fayyadamne san irratti hundaa'a je yookaan karaa biraatiin himni goolabaan keenya gaalee nuti pirimaayisii keessatti itti fayyadamne irratti hundaa'a je. Fakkeenyaaf je angle is honest, angle amanamaadha je yookaan angle jechuun karaa biraatiin milaaka yookaan maleekaa jechuudha. Angle is honest, angle milakni amanamaada. It follows that angle tells the truth. Tanafu ega amanama te bodaramo amanama je si jokuni kan samali namu duga dubatu yechuda. The one who don't lie to everyone yechuda. Namu kijibne yechuda. Yokan namu somne. Kabade is physicians. Kabade physician yokan tan ogay safayati. Tanafu therefore he is a doctor. Tanafu inni doktor jechuudha. Kabbadeen fiizishaan yoo ta'e he is doctor. Hiikaan jechoota kana lameeni wal fakkaataa jechuudha yookaan ta'an they have the same meaning jechuudha. Hiikaa wal fakkaatan qaba. God is omniscient. It follows that he knows everything. Tanaafu jechi omniscient jechuu fi know everything jechuu kun hiikaa wal fakkaataa qaba. Siniifu himni keenya premising keenya isa kana yoo ta'u conclusioning keenya it follows kajuu kana asiin kajiru kun inni waa hunda beeka jechuudha karaa biraatiin. Sadaffaan the third category of instance of deductive argument is syllogism, and these syllogism are again categorized into three. Bakka sadii qonna jechuudha syllogism kana. Tokkoffaarra kajiru categorical syllogismidha. Categorical syllogism tun jechoota muraasa yookaan baay'ee beekamoo ta'an all, no, none warra jiru kana keessaa qabu kana. So they are show the existence of categorical syllogism which fell under the category of instance of deductive argument jechuudha. Jechoota akka guutuu no yookaan none jiree all hunda isaanii warra jiru kana if keessaa qaba jechuudha. Fakkeenyaaf all Egyptians are Muslim. Lammiin Egyptii hundi Muslima jee. No Muslim are Christian. Muslimni Kristiyaana ta'e hin jiru jechuudha. Kana jechuun osoo Muslima ta'ee jiru namni Kristiyaana hin jiru jechuudha. Yookaan namni Muslima ta'e Kristiyaana miti jechuudha. Tanaafu no Egyptian is a Christian. Egyptoonni hundinuu lammii warra Misir hundi Muslima yoo ta'an Muslimni immoo kiristaana yoon ta'in
tanafu lamin Egypt ite khakristana te injiru echuda. This is one instance of categorical syllogism. Jechota all no none johan arginan hima isini kan nama kaisati inno kun deductive argumenti rechu. Deductive argumenti kaisa categorical syllogism jalati ramadama echuda. Ini lama fan syllogism ida hypothetical syllogism ida. Hypothetical syllogism kun have conditional statement for one or both of these premises. Gale rara okan conditional statement if case aga banjitu da isan kun ga wanti da premise tokko fi tokko olyo qabates conditional statement i wara if zen jennun kana yu yo kanate akanata wara ne dubne okan itfaye dem nukana if case aga baychu hypothetical syllogism if dot dot zen statement am fakenya ma if a then b if b then c therefore if a then c amma kharabratin if you study hard then you will graduate with distinction yo jabatte qotte distinction yo khan maqabre da ojin a b famta ja if you graduate with distinction you will get rewarding job qabti bereda yo khan maqabre da dan yo kha a b famtu te ma zakasmati hoji bareda hoji sigamachisu dandau arkataje tanafu therefore conclusion ngenyechu if you study hard then you will get a rewarding job tanafu yo jabatte qotte hoji barbad hoji sigamachisu dandau arkatayechula tanafu yoni fi khalal tante yechuma if yo if asitis yo conclusion ngenyeretle kanafu yo jabatte hojette yo kana gote akana tahata yokas gote akas tahata wanjo yechura gale gale ciro irkatafi ciro denda ifkeisa gabechu yero baye hypothetical syllogism ciro irkatan kan irga guzunde bersine ciro of denda namo kan irga gutu de bersu tanafu if je gafakana egale yohantan any conditional statement yo qabate himichi premise reason tokko yohan tokko ol khajir so reason ikhaname it is belonged to hypothetical syllogism that fell under the category of deductive argument kaltubi subscribe godu indegetnan yeroond ergafi damsakhenye notisini qamnu disjunctive syllogism khonammo either or filanno lama khawal cina qabu yechuda premise khenya gaysetti filanno lama wal cina qaba yo khana taw ba ta khana wan jennu sanjechuda lamen kay sagaru it must be one tokota yechu himninu khanna mesan yo khan raga khenya gaysetti premise khenya gaysa kattifay demnesan conclusion khenya gaysetti isa tokko akka hema golobati tifay demne chu raga khenya khan itifay demne khaysa yechu disjunctive syllogism begin with an either or phrase gale either or jo kana fi raqa bechu dagizeunda raganza o kan premisesa fakenya reuna is either ethiopian or eritrean reunan yo khalam ethiopia ti yo khalam eritrea ti reuna is not an eritrean reunan lami eritrea ti mitije tanafu reuna must be ethiopian reunan ta lami Ethiopia ti yechura ega yo kha Ethiopia da yo kha Eritrea da either or tanafu roinan yo Eritrea to batte isin biyebra lami biyebra tamuti ti mit yechura lami Ethiopia ti male either Italy or Ethiopia won the military incident of Adwa yo kha Italian yo kha Ethiopia tututu adorana adwarat injifateja Italy did not win the military incident of Adwa Italy gonkuman injifaneje tanafu Ethiopia won the military incident of Adwa adarteju yo kha Italian yo kha Ethiopia to injifate Italian gonkuman injifanne tanafu Ethiopian sure jechu injifate jirti subscribe godummo indegetinaada this is our video that I have
for you for this for this video, and we will continue as usual. Subscribe godu, share godu fi comment tesen jalan qodummo in ramfatina yenna kun kelti vida video bratin ngawletti debinetti naga nuftura sinjen.